Maal yaaddaa? Maal yaadda? Amma laa ansanii miti gaafii wayii si gaafadhu jira. Maatii kiyya bira hin dhayne jette. Eessa turte? Sitti meeraa bar hiriyoota kiyya wajjin dabarse ayyaana iyyuu adaadaa tiyya takka wajjin ture ayyaana isii bira dabarse. Asallaa ganda 8 jirti. Ganda 8 jirti. Jangene? Ji'a gahe isima bira ture maatii kiyyallee naa dubbisi jedheen ture baay'ee isiin illee xiqqoo aartee turte garuu guyyaa ayyaanaatiin si mufachiisettee naga seensistee isii wajjin dabarsee ummaa tiyya na amansiisi jennaan ummaan ofitti isii kaleessuu didde. Yaa ta'ullee garuu maamii tiyya biyaansa sargeen atqarim xaraashaallo. Eshi? Cubbaatii fi lafii xiqqoo waan argitan haasa'an nama salphaa viidiyoo kan hin argan. Hin arganii. Yoo naan abaaruu jiraatu Hin abaaranii. Hin abaaranii. Hin abaaranii. Brother nikaa taasiraallak እና በርቱ። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkam nagaa fayyaa jirtu isin jecha har'a deemnee dhufnee jirra. Yoo jaartii tiyya talammata wajjin Simraa wajjin jirra. Addaan bannee turre. Viidiyoo erga dalaguu dhiisee baay'ee turree jira. Kara ji'aa fi homaa maatiif deemna. Sababni duraan yuutuubiin kiyyallee na jalaa rakkoon irra ga'ee eegasii amma naa sirraa'ee jira. Amma viidiyoo kana yuutuubii kiyya irratti isin gadhiisa. Hordoftoota kabajamtoota keenya deemnee dhufnee jira. Isinleen iidaaf Asallaa deemtee waan Asallatti rakkoo maatii isii bira dhayxee maatii isaanii bira turte moo karaa biroo turtee asumaan addaan isinii haa baastu. Sababa turteef illee isinii haa himtu. Amma booda garuu deebinee dhufnee jirra. Waan guddaan dhufne of duraaf waa hedduu yaadna. Sargii godhachuuf jira. Inshallah samoona sargii keenya ni agartanii. Sargii ni godhanna. Sagantaa guddaa qabna. Sababuma sanii biizii taanee turre. Asumaan hordoftoota kabajamtoota keenya waan isin irraa turreef dhiifama. Asumaan kara Simraan isin dabarsaa isin mee maalirra turtee maaliif baddee isiniif haa himtu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam nagayaa isiniin jedha. Ani maatii biran ture Asallaa deemee ture. Akkuma isiniin jedhe waan iidaa maatii kiyya wajjin waan jiru waraabee isinii gallakkisa isiniin jedhee ture garuu maatii kiyya bira deemnaan ummaan tiyyas obboleessi keessa akka malee na aaranii jiranii dhiifamallee naa godhuu hin dandeenye ayyaana garuu hiriyyoota koo wajjinii fi adaadota koo wajjin dabarse ummaan tiyya ofitti nan kaleessine inshaa Allah garuu araaramuuf deemna. Yaa haati ofii namatti hin obsitu akka ta'ellee ta'u aartus dhiifama ima naaf gooti jedhee yaada. Sababni banneef illee mootuyyuu kanumaa fi Muktaarillee piroogiraamii adda addaa qopheessaa waan tureef cidha godhachuuf deemna. Mana tokko keessatti baqa seeraan haalaan wajjin jiraanna jennee waan yaadneef waa hundaa seeraan qopheeffachuuf waan jirruuf sanumaaf isin jalaa banne cidha keenyallee ni hordoftanii ni ilaaltanii hunda keessaniiyyuu mootuyyuu cidha keenya irratti akka argamtaniif isin waamnee jira. Maatiin maam fakkeenyaaf ani baga hin deemin iyyuu asallaati na hojii deemtu jettee na wanni jettee Bagaan deemin. Maal jedhan amma sababni Tumaamullee ni jira ture. Dhagahi maaliif heerumtaa siin jedhamu maaliif sababni itti warri keessan Ay, sababni maa heerumtaa osoo hin taane maal namatu dhabamee lammaffaa heerumtaa Maa lammaffaa akkamitti si qofa niitii heerumta? lammaffaa taataa Naa maaltu egaa sirraa si ta'eera hafee maal rakkata? Anaa naa ta'u isaan hin taane kaasanii. Innaa Garuu amma egaa naa ta'e immootu addaan baasuun hin danda'amu miti ree. Ammallee bar cidhuma keenya kanaa yommuu maatiin alatti godhana malee yaanii maatiin keessan ni eeyyamu jechuudha. Ah inshallah ni eeyyaman. Ummaa tiyya itti deddeebi'ullee ni amansiisa jedhee yaada. Isiilleen dhufuu baattu adaadota tiyyaa fi eessumman kiyya ni dhufanii. Ati sodaattee yaada sodaatte malee amma osoo mana isaanii dhaqxee Yeroo si baay'ee tumanii yaada tumaa sodaadhe. Na. Na caccabsan. Na Waa- dhiisanii. Wata akkas hin godhan. Galatoomi abbaa. Dhaquu didde malee ati akkanumaan ilaalaa Caaltuu dhaabbatte. caalaa indoom isaantu aaree jiraayyu. Maaliif? Maaliif akkana goote jedhanii akka malee na aaranii jiranii. Garuu dhiifama jechuu ni qabna. Nu lamaanuu deemuu qabnaa Ani hin indoom. deemu lakkaa keessaan naa Nu lamaan iyyuu bullukkoo qabannee daadhii jedhanii daadhii buusnee Daadhiin maal daa'ima? damma Namatti daadhii baachisa. buusnee bullukkoo bitannee horii qalmaa qabannee deemnee araarfanna. Situ araarfata. Intala Iddoo akkanaa tana argatee deemee isatu iyyuu gaafachuu ana balleessaa qabaa Haala indoom. isaan araarfatuu qaban iyyuu. Araba ana isaantu indoomsitu deemeetiin an deemuun kiyya badiidhaa. Jaarsa ergatee luka isii ummaa tiyya luka isii jala kuftee intala akkana Dhaga'i. jirtu tana waan naa kennitaniif galatoomaa Laa jettee. jechuun amma maaliif beekta abbaan fedhe yoo ta'e namni intala namarraa fuudhe nama raqa namarraa baase jedhan. Deem du'e ati. Wallaa dhuguma. Dhit. Akkas jedhan maaliif Mee bannaa taachuu mee isinummaan mee hordoftoota keenya Barsiifuu ani amma jenne. miti intala akkana jirtu tan mee isinummaanuu na laala intala akkana jirtu tan akkana jechuu ni qaba. Laa siif hin jenne bara. Akkuma Jet na arrabsite lakki dhadhaana dibaarte. Ila Oromoon maal jette gowwaa mataa dhaanii ulee harka kaanii qaruutee bira dhaanii jedhan. Na gurguruu miti na gurguruuf yoo yaadduyyuu. Naa galashi. Dhaga'i. Akkaan arrabsaatiniin. Maaliif abbaan fedhe haa ta'u mushee maaliif mucattiin tun heerumtee maaliif Maa heerumtee ebaluu miti nurraa bar fuudhe? isaan. Beeki naa galee ani jecha kee warri keessan sirrii aariba. Sirrii adillee jedhi Dhaga'i kaa isaan. dhaga'i waan ani haasawuu dudu. Intala dhalaa takka fakkeenyaaf ammaan yoo obboleettiin tiyya yookiin abbaa wantiin heerumte namtichi sun kabajamuu qaba. Dubartii manatti namarratti hafuu jechuun raqa namni na harkisee namarraa hin Raqate baasu. raqate ati dhaxxee seeraan dhaxxee anatu badii qaba anatu Yoo isaan balleesse hayyaman ummaa tiyyayyuu dhiifama guddaa obboleewwan Yoo isaan tiyya hayyaman dhaqaamtu. maatii kiyya marayyuu dhiifama gaafadha maaliif akka intala Oromoo takkaatitti manatti dhufanii kadhatanii intala teessan naa kennuu kennaa jechuu qaban malee ofii kiyyaa ka'ee wajji waan deemeef sababa saniif na aaranii jiran kanammoo Muktaarsitu sirreessuu qaba. Ara ana yoo isaan Deemte. hayyaman qaba. Inni eeyyaman deemtee eeyyamullee baatan deddeebitee luka isaanii jala kuftee dhiifama Atuu gaafachuu. dhaquu sodaattan dhaqa. Dhaqi kaasee haga fe'ellee ta'u ani intala isaanii waan ta'eef na tumulee danda'an. Amma Ati akkana si garuu haga na fe'ellee dhaggeeffadhu ta'e yaadan qaba siin hin yaadan jedhan. qaba yaadan qaba amma obboleessa kan keessan ni waamna asitti. Waa waa. Na dhaggeeffadha. Adaamatti ni waamna Eshi. wal agarra. Yaani bakka hin dhufaami yoo dhufee wal agarra hin dubbisaan rakkoo tokko hin qabu yoo inni lolellee lolu garuu asitti yoo isa dubbisee ka'ee isa ofirraa amansiise ummaa ta'ee minaamin uumaa takka rakkoo hin qabu isaan hin dhaqa. Garuu obboleessa kan kee dura yookiin bakka biroo wal agaruu qaba yookiin waamuu qaba. Ni biraazarii danda'am ummii wayyaa biraazarii si jeessa. Maal godhee ni jeessa? Ayi. Ayilanyaa Seerri jiru jira. Maal ofiin ani ajjeesu? Ay ka isaa hafume ka biraazarii kiyyaa. Innaa dirqama isaa Yookiin wal ilma arguu. abbeeraa kiyyaa dubbista malee biraazariin maal akka fidaa? malee aaree jira akka malee akka Maaltu malee sagal? akka Maaltu malee. sagal? Maaltu sagal? Waa inni si fuudha. Lakkii Inna. viidiyoo kanayyuu yoo argees bakka ati jirtu soqee si dhufaa taa'e. Baadiyaan kana sodaa hin qabu. Akkasi. Yoo akkasii siman Iyasammaak no bro. Inna yoo akkasii siman fedhe. Iyasammaak no. Dhaggeeffadhu. Yoo jaalala kee qabaatu dhugaan bakka naa heerumte yoo obboleettiin ta'e jedheetiin yookiin ilmoo da'e jedhee si arguu barbaada malee amma. An amma osoo fakkeenyaaf namni biroo si fuudhe aaruu danda'a. Nama san ajjeesuu danda'a. Obboleettiitii abbaan fedhe yoo fuudhe maal na naqan amma dura Ati garuu naartaa osoo ani gabiraatti deerume. jechuun yoo si jaaladhe akkas namni fakkeenyaaf. Amma nan jaalattu. Laa an bara si himaa Cina jira. cinaa dubbadhu cina cinaa yaayyaa jechuudha dubbadhu cina cinaa. Namni si jaalatu fi obboleessi kee garagara qaba. Obboleessi bara yoo ati kanuma so amma sitti taphadhee minaamin jedhee aara malee ani amma si fuudha jechuun kun bar kabajaadha isaaf. Amma ishee cidha keenya maaliif murteessite? Yoo warri keessan hayyame yoo warri keessan Inni hayyame baate eeyyamino yoo warri keessan hayyame asumatti beelloo sitti dire Ikkoo bakka. asuma si Pirogiraamii keenya goone hordoftoota keenya waamannee garuu osoo warri hayyame sana jedha. Sammaa anillee hedduu Karaa dhumeef. warri maatiin kee viidiyoo kana ilaalaa yoo jiraattan naa eeyyama ummaatii biraazarii kee naa eeyyama ወንድሜ ላግባበት እሺ ሰርጌን እንዳትቀሩ በቃ እንዴ እኔ ላግባ እንዴ ቆሜ ልቅርላችሁ እንዴ ምን ችግር አለው Eshi yoo barbaadan isaan kafe ani si deebisa ka fedhanitti si haa kennan. Na deebiste Achi booda baddee dhufta marqa. Kaan jalaa Maal ta'a? Badee dhufa kaan jalaa Ee ka warraa keessa yoo araaramee si kennan እሺ isin lamaanuu haa fuudhu baqqaan eenyu si illee ka warri kiyya naa soqosan illee isa wajjin raftu. Si wajjin raf isa wajji guyya guyyaa oolaa Warri keessan kan siin fedhu jira sila. Eh? Warri keessan kan siin fedhu jira moo maalumaaf lammata heerumtee haara? Maalumaaf lammata heerumteedha bakka inni haa goonu guyya guyyaa ka isaan naa eeyyama san wajjin oolu halkan halkan badee si bira dhufa. Moruu eegutuun hin taatu eegutuun akkatti caaltu aarsaa jirti. Hin ta'u dubbiin badaadha eegutuun dhiirti hin eeyyamamtu. Shamarra eeyyama dhiirti ni eeyyama. Afurii eeyyama shari'aani. Na hordoftoota kabajamtoota keenya ammaaf viidiyoo dachaanii as Adaamatti dachaanii jira. Anillee duraan badee jira biyyi taane rakkinni tokko tokko hin jira. Rakkinni anillee rabbi maal Wanti wanni asiin jechuu hedu hordoftoota keenya anillee yaada tokkoon qaba. Caaltuun osoo nu eeyyamtee caaltuu bira deebine nu lamaanuu manuma isaaniititti. Isin eeyyamte hin Akkas eeyyamtu. jedhee yaada. Isin hin eeyyamtu yoo gaafuma sargii gaaf sargii ta'etu gaaf dhufti gaaf sargii ta'e Osoo jaalanaa taate iyyuu. hin taatu qaba. Miizee alaa taatu. Anaafillee beelloo godhi jettee na dadhabsiiftu taata. Innaa maraafuu amma of duraaf kan itti deemnu ta'a. Sun ammaaf dachaanii isin dhufnee irraa viidiyoo kana share subscribe godhaa isiniin jenna. Warroonni nu jaalattanii fi garuu namni baay'een nu arrabsa. Ara nan Ana duraan na arrabsinaa. jaalatanii beektaa? Maal isin Haguma isaanii godhanii? fuudhe kana waan kana ani ana qofaa miti ka fuudhe. Namni Garuu warri koomantii irratti akkasin nu arrabsitan sun keessattuu ana warri nu arrabsitan kun gariin keessan nama lammaffaa heerume fa'aadha. Isin ammallee beekaa. immoo garii nama na Garuu nan arrabsina እንዴ Garii nama isinillee na hiriya jaalatu. isin mudatu hin beektani jaalala bakka ፍቅር ፍቅር ነው ምንም ማድረግ አይቻልም። እኔም ፈልጌ Baay'inaan ka አይደለም። jaalatu dubartoota. Eeyyaan dubartoota Muktaari waan isa jaalataniif na arrabsitan naa gala. Isinillee maal nu harkaa fudhattee fi aartanii na arrabsitan na fakkaate. Ayisoo haga afuriin eeyyamamaa warri barbaadan jalaan koomantii naa barreessa. Anu isinitti Ana amma hin danda'u. isin itti isin fuudha Hin rakkoo danda'u qabu amma haga 4 isinuu natti guututti. kabbaddanii jirtani. Innaa dubartii lama fuudhu jechuun maal jedhan beektaa wanti jaalatu dubartii lama fuudhu jechuun maraachuu. Ana amma haga isin fuudhe baay'ee huqqadhe. Duraan akkana hin jiru. Yaada nama maraachiti. Osoo 4 godhatanii hoo? 4 osoo godhatanii ciqiciqiin hin jiru. Hunduu dalagatti bakka manaan baatu. Waliin murtiti. Kanaaf jedhee bee warri jalaan na arrabsitan warri lama jechuun wudidirrii keessa isin galchee sadaffaaf afraffaa muktaaritti isin fuudha. Baqa warri koomantii bareeda barreessitan keessaa laalee wudidirrii irra isin galcheetiin nama lama achi keessa. Maal abbaa dubartii nagada? 4 shari'aan hun eeyyama kaa rakkoo hin qabu. Shari'aallee na hayyamu nama hedduu jira amma namni hin fuudhin. Na garuu dubartii baay'ate saniif waan ta'eef hordoftoota kabajamtoota keenya dhiifama. Asumaan irra viidiyoo akkuma wal agarreen waraabnee amma karaa manaa galuu jenna. Waan adda addaa isinii dalagnaa yaanii deebinee dhufnee jirra jechumaaf viidiyoo kana waraabne. Yoo isinitti tole like subscribe godhaa asumaan viidiyooraaf maal yaadda? Maal yaaddaa? Maal yaada? Amma laa ansanii miti gaafii wayii si gaafadhu jira. Maatii kiyya bira hin dhayne jette. Eessa turte? Sitti meeraa bar hiriyoota kiyya wajjin dabarse ayyaana iyyuu adaaraa tiyya takka wajjin ture ayyaana isii bira dabarse. Asallaa ganda 8 jirti. Ganda 8 jirti. Jangenne? Ji'a gahe isima bira ture maatii kiyyallee naa dubbisi jedheen ture baay'ee isiin illee xiqqoo aartee turte garuu guyyaa ayyaanaatiin si mufachiisettee naga seensistee isii wajjin dabarsee ummaa tiyya na amansiisi jennaan ummaan ofitti isii kaleessuu didde. Yaa ta'ullee garuu maamii tiyya biyaansa sargeen atqarim xaraashaallo. Eshi? Subbaatii fi lafii waan argitan haasanii nama salphaa viidiyoo kan hin argan. Hin arganii. Yoo nana abaaruu jiraatu maal? Hin abaaranii. Hin abaaranii. Hin abaaranii. Brother nikaa taasiraallak እና በርቱ Jabaadhaa isiniin jenna. Viidiyoo birootiin walitti dachaana. Amma karaa manaa galla mana keenyatti gallee. Nagaan nu tura. Baay baay. Baay baay.